Jirtuu maatii keenya nagaa isin haa ta'u akkamiin nuuf jirtan nuti nagaadha galata rabbii isinoo naguma jirtanii maatii kaasuu ishee akkam jirtaa fayyuma jirtu jirra nuti jirraa isiniin jenna egaa irra sumne immoo guyyumaa isiniif na egaa maayii kana nuti ufnee isinis immoo akkuma ufnetti nu simaddaa isiniin jenna. Egaa rabalatuun immoo maatii wajjin of ergitan maatii abbaa haadha obboleessa obboleettii hundumtuu ni jira jechuudha. Innaa hundumtuu ijoolleen isheetis ni jiru. Adaadaanis ni jirti akkoonis ni jirti akkoon hin jirtu akkoon hin jirtu. Innaa bal'atuun maal qabattee dhufte seetanarra maatiin keenya tasa jechuudha sabbaraajii nu godhanii. Maatiin kiyyaas kan kaasutti isin jiran tasa sabbaraajii nu godhan osoo nuti hin beekin osoo nuti itti hin yaadin hoolaa fidanii sabbaraajii nu godhanii hoolaan garuu qalluu baatan qalamamma faazigaan haa bahu faazigaan gaafa bahee qallaa ammaaf tsooma waan ta'eef nyaatamuu isiniin jira. Egaa kanaaf maatiin keenya tasa jechuudha osoo nuti itti yaadne hin qabaatin tasa nurraan baane jechuudha. Dhufanii egaa nama tokko bichaa geenye nuti garuu qobboofnee hojjenneeti maal bakka mana maal diggisii fi mana dubartiin deessee gisee hundumaayyuu waxeenis biddeenis lafaa nabamu kana beektu. Innaan tasallee ta'u bakka nuti qopheessinee jirra maatiin bakka mana sargii jechuun dandeessa faa jedhanii jiranii. Bakka baay'atanii jiru jechuudha. Kun buna danfisaa kun immoo hin nyaata kun hin dhugaa kun hin taphata isaa hundumtuu ni jira. Tasa nutti fannu mees keessaatti bal'atu tamiidha obboleessoo kamiidha abbaanoo kamiidha bal'atuunoo eessadhaan teesserti jedhan eessarti mee mul'atu mee haala bal'atu asirratti hin argitanii. Koomenti irratti tamii akka taatinaaf barreessaati kaasoo tamii akka taatinaaf barreessa obboleettiin hundumtuu ni jiru keenya isiniin jenna. Egaa kana fakkaataa viidiyoo biraatiin immoo hangalitti deebinutti nagaa nuuf taasisin jaalannaa baay'ee hin turre garuu amma dafnee waliin agarra. Bakka anis kaasuunis ergi deemuna viidiyoo irra turuu dandeenya. Yommuu turree ingiliin deebina waaqayyo jedhee baay'ee sin turuu kanaaf sin jaalannaa nagaa nuuf taa'e baay'ee.